Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtu, nagaa keessanii, fayyaadha? Har'a akkaataa warra Suudi Arabiyaa keessa jirtan kan ammoo shari'aa yookaan SIM kaardii Zain qabdan, Zain warroonni qabdan, unlimited data ji'a 8 9f kan hojjetu hidhachuu akka itti dandeessanii yookaan akka itti hidhattan isin agarsiisa. Ani ergi hidhadhe ji'a 8 keessa jira, hanga ammaa hin dhumanne jechuudha. Dalaguma jira. Kanaafuu gaafa ji'a takka hanga ji'a takka appilikeeshina hunda hojjeta. Imo, WhatsAppii, Messengeraa hundaa'u. Ji'a takka booda garuu Facebooka, Twitterii, YouTubeii, Messengera, WhatsAppii kana hunda ni hojjeta jechuudha. FB downloaderii waan buusa as keessallee as keessallee. Kanaafuu hidhachuu yoo barbaadan dura riyaala 150 itti guuttattan. Riyaala 150 jechuudha. Yaani ta shirkaan fudhattu malee, ta kaampaaniin isin irraa murattu malee, kashiin jawwaala shari'aa ta'etirraa riyaala 150 ta'uu qaba. Ergasiin booda mana risaalaa seentanii meeseejii itti barreessitan. Asitti gama gubbaa kanatti, asitti jechuun 9 5 9 5 9 kun lakkoofsa kaampaanii shirkaa Zainiiti. Asitti ammoo 150, 150 rasiida keessan sani. Sorry. 9 5 9 150 haala kanaan barreessitan. Gama gubbaa kanatti 9 5 9 5 9 barreessitan, lakkoofsa shirkaa Zainii jechuudha. Asitti ammoo 150, 150 gatii, yaani lakkoofsa rasiida keessanii. Achiin booda send gootanii. Kiyya Zainiin siimtuudha. Kun Lebraadha. Akkuma argitan kan kuno Zainii fi Lebraa as keessaa qaba. Zain keessa ee warra qabdan ergasii send gootan, Zainii keessan irratti ergitanii risaalaan isinii dhufti. Achiin booda ni hidhama. Hanga waggaa takka akkasin deema. Kiyya amma ji'a 8 keessa jira, yoom akka dhaabbatu hin beekamu. Kanaafuu hidhadhaadha, gatii sila waan biraatti baastanii yookaan shari'aa neetaa bittan san ofirraa hambisaa isiniin jedha. Galatooma. Viidiyoo kiyya kana share godhaa, likeis, subscribe naa godhaa. Galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.